Tiif kan ooludha. Giddugalli kun tajaajila exhibitionii fi walga'iitiif ooluun isaa ammoo biyyattii keenya akkasiin sadarkaa addunyaarraa keessummoonni garaagaraa akka isaan dhufanii asitti marii garaagaraa taasisan konferaansi turizimiidhaaf illee gumaacha olaanaa akka qabaatu kan inni ijaarame. Kanaaf giddugalli kun akkuma isin dudduuba kootti argaa jirtanii tajaajila exhibitioniitiif akkasumas daldala garaagaraatiif walga'ii garaagaraatiif kan ooludha. Yoo xiqqaate namoota hanga 10,000 illee keessummeessuu akka danda'udha kan ibsame. Itti fufnee walii wajjin kan ilaallu ta'a. Ammas turtiin keessan nu faana ta'u. Mallee giddugala kana simgaawwachiisuun itti fufeeti kan inni jiru. Bakki nuti itti argamnu amma immoo galma isaa kan biraadha. Galmoota gurguddaa lamaan jiran keessaa isa tokko jechuudha. Galmi kun teekinooloojiiwwan garaagaraa akkasumas yoo ho'inni jiraate akka ho'inni namoota walga'iidhaaf ta'an kana hin jeeqne kan taasisudha. Geggeeffachuu bakka itti danda'anidha. Galma isaa kan biraadha. Galmi kun bakki nuti itti argamnu kun galmoota bakka ja'atti qoqqoodamuudhaan galmoota xixiqqaa namoota 200 hanga 300 keessummeessuu danda'an kan qabatee jirudha. Galmi kanaan alatti ammoo bakka xixiqqoo walga'iiwwan gaggabaaboodhaa fi bakka boqonnaa yookaas hafuura fudhannaa kan qabu ta'uu kan agarsiisudha. Kanaaf tajaajila garaagaraatiif
Niiwwan sagantaalee garaagaraa bakkee kanatti geggeessuudhaaf illee kan tajaajiludha. Dabalataan giddugalli konvenshinii kuni konkolaattota hanga 2000 dhaabbachiisuu akka danda'udha. Kan eerame akkasumas hoteelota abbaa urjii 5 garaagaraa kan of keessaa qabuu fi sadarkaa isaanii kan eeggatan ta'uun ammoo konvenshinii kana adda kan taasisudha. Egaa tajaajila hunda galeessa ta'e kan giddu kanatti kan kennamu ta'uun ammoo biyyattiin sadarkaa idil addunyaatti akka beekamtuu fi konvenshiiniiwwan yookaas konfiraansiiwwan adda addaa keessummeessuudhaa fi bakka mijataa fi haala mijataa teekinooloojiiwwan garaagaraatiin utubame kan of keessaa qabu ta'uun ammoo filatamaa kan taasisudha. Egaa konvenshiniin akkasii biyya keenya keessatti ijaaramuun tajaajila gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaatiin biyyattiidhaaf ni gumaachaan kan eegamudha. Sagantaan keenya irraa giddugala kana isin daawwachiisuudhaan kan isin faana turre dabalataa adda isaatu